Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko. Ameen. Maatii Waaqayyo kan jaalattan, Waaqayyo kan isin jaalatu, sagantaa keenya karaa fuula miidiyaa keenya kan nu hordoftan hundumti keessanuu, biyya keessas biyya alaas jiraattanii kan nu hordoftan, maqaa Waaqayyootiin akkam turtanii, akkam yeroo kana geessanii. Ameen. Maqaan Waaqa keenya, uumaa keenya, qoricha keenya Yesuus Kiristoos kaabaa hanga kibbaatti, bahaa hanga dhiyaatti, uumamtoota isaa hunda biratti maqaan isaa kan ulfaatee fi kan kabajamu nuuf haa ta'u. Isa waamnee ishee kan hin dhiisne, dukkanaa gara ifaatti kan ittiin baane, haati keenya haati isaa qulqullittii dubaroo Maariyaam maqaa ishee ol kan jedhe nuuf haa ta'u. Ergamoonni, qulqulloonni, raajonni, abbootonni keenya kaleessaa amantaa qulqulluu dabarsanii kan nuuf laatan, akkaatuma Waaqayyo isaan kabajeen maqaan isaanii ol kan jedhe nuuf haa ta'u. Egaa guyyaa har'aa kana akka eeyyama Waaqayyootitti fannu ideeka Maariyaam adhinanni wabaalhanni immaay bizu harka kee gubbaa Maariyaam irraa ergi na fayyisis jecha jedhu akka eeyyama Waaqayyootitti waliin kaasnee baranna. Egaa jecha kana kan dubbate mootii biyya Israa'el kan ture, Waaqayyo fuulduratti karaan isaa kan bareede, Waaqayyoon kan gammachiisu, Waaqayyos akka laphee koo jedhee kan waamu, qulqullichi Daawit faaruu isaati irratti faaruu 143 lakkoofsa 7 gubbaa irratti jecha kana nu dubbatee jira. Harka kee gubbaa Maariyaamii ergi na fayyisisii jedha. Qulqullichi Daawit jecha kana sababni inni dubbateef harki Waaqayyo ilma namaatiif waan barbaachisuuf, harki Waaqayyo ilma namaa jiraachisuuf barbaachisaa waan ta'eef, harki Waaqayyo namarra hin bulle yoo ta'e namni fayyina waan hin arganneef, fayyinni harka Waaqayyo irra jiraachuu isaa yennaa nu hubachiisu harka kee gubbaa Maariyaam gaafa jennu teessoo isaa ishee qulqullittiidha, ishee ibiddaan haguugamtee jirtu sanaadha jechaadha. Harka kee achi ergi na fayyisisii jedhe jecha kana dubbate. Egaa ijoollee Waaqayyoo, waqtiin nuti amma keessa jirru kun waqtii soomate akka mana amantaa keenyatitti waggaa tokko keessa waqtiilee gurguddoo 4tu jira. Waqtiilee gurguddoo 4 kana keessa immoo waqtii xixiqqoo hedduutu jira. Waqtiin nuti amma irra jirru kun sadaasa guyyaa 6 jalqabee hanga sadaasa 26tti barri jiru bara barnootaa yookiin zamana astamihiroo jennee kan waamnudha jechaadha. Bara barnootaa kana keessatti qabxii xixiqqoo hedduu kan ta'an yookiin immoo waqtiilee xixiqqoo hedduu kan ta'antu argama. Akka mana amantaa keenyatitti manni amantaa keenya labsiidhaan sooma gurguddoo 7 soomuudhaaf dirqama qabdi. Namni kamiyyuu umuriinsaa soomaaf kan ga'e, Waaqa fuulduratti balleessaa hojjechuu kan jalqabe, namni kamiyyuu sooma 7 kana sooma labsii kana soomuu qaba. Inni tokkoffaan sooma guddaa, inni lammaffaan sooma fayyinaa, inni sadaffaan sooma duuka bu'ootaa, inni arfaffaan sooma filchataa, inni shanaffaan sooma raajotaa, inni ja'affaan sooma ifaa, inni torbaffaan sooma nunawee jennee kan waamnu kanaadha. Waqtiin nuti amma keessa jirru kun garuu sooma raajotaa jennee kan waamnudha. Sooma raajotaa kana moggaasa maqaa adda addaatiin moggaafamee argama. As jalatti akka eeyyama Waaqayyootitti kan ilaallu guyyaa meeqa soomama, maaliif soomama, eenyutu soome, soomni kun immoo maaliidhaan bakka bu'e kan jedhu akka eeyyama Waaqayyootitti ilaallaa. Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru. Soomni kun moggaasa maqaa adda addaatiin kan waamamuu fi bifa adda addaatiin kan himamudha. Soomni kun baroota 3 yookiin waqtiilee 3 keessaa guyyaa 44 kan soomamu yoo ta'u, bara Yohaannis garuu guyyaa 43 sooma soomamudha. Soomni kun bara Maatewos, bara Maariqos, bara Luqaas guyyaa 44 kan soomamudha. Bara Yohaannis garuu guyyaa 43 sooma soomamudha jechaadha. Moggaasni maqaa kana tokkoffaan soomni kun sooma Addaam jedhamuun beekama. Sooma Addaam jedhamuun beekama. Sababni inni sooma Addaam jedhameef Addaam abdiidhaan kan eeggachaa ture. Yaa Addaam akka kuftetti naftu, akka balleessitetti hin baddu, ilmoo kee irraa dhaladheen si fayyisa akkuma jedheen Waaqayyo waggaa 5,500 erga xumurameen booda abdiin Addaam deebii kan itti argatu ta'uu isaa kan mirkaneessu waan ta'eef soomni kun sooma Addaamiif
kan ijoollee Addaam jedhamee beekama. Inni lammaffaa soomni kun sooma raajotaati. Barri 5,500 erga xumurameen booda raajonni Waaqayyoo kaleessa osoo guyyaan hin gahin dura kan akka Musee fa'aa raajonni adda addaa sooma kana bifa garagaraatiin soomaa turan. Erga guyyaan gaheen booda garuu raajonni hedduun dhufaatiin Waaqayyoo waan ga'eef, Waaqayyoo ilma namaa fayyisuudhaaf yeroon isaa waan ga'eef, fayyinni harka Waaqayyoo Aariyaamii ergamuudhaaf waan ga'eef raajonni Waaqayyoo guyyaa kana soomanii jiru. Walumaa galatti guyyaan soomni kun sooma guyyaa 44 fi guyyaa 43 soomamu kana keessatti raajonni dhalachuu Waaqayyoo kan itti eegan sooma kana soomanii jiru. Inni sadaffaan sooma duuka bu'ootaa jedhamuun kan waamamudha. Duuka buutonni Waaqayyoo erga Waaqayyoo du'aa ka'een booda sooma isaanii sooma waxabajjiirra soomamurraa jalqabee sooma isa kanas Waaqayyoo erga du'aa ka'ee gara inni biyya lallabaa keessatti keenyatti gaafa nu ergu sooma nu labsee jira. Sooma kana erga soomneen booda biyya lallabaa keenya qabannee jirra. Egaa dhalachuu Waaqayyoo immoo akkamitti qabanna kan jedhan tokko dhalachuu Waaqayyoo ilaaluudhaaf sooma raajonni sooman kana soomanii jiru. Inni lammataan sooma raajonni sooman kana duukaa bu'uudhaan namoonni kamiyyuu ilmoon Addaam marti sooma kana soomanii jiru jechaadha. Inni arfaffaan sooma Filiphoos jedhamee waamama. Filiphoos duuka bu'oota jiran keessaa tokko yoo ta'u, keessattuu biyya Afrikaa keessa naanna'uudhaan warra hin amanne amansiisaa kan ture, warra Waaqayyoo hin beekne gara Waaqayyootitti deebisaa kan ture, sagalee Waaqayyoo haala bal'aadhaan labsaa kan ture yoo ta'u, warreen hin amanne, warreen faallaa Waaqayyoo ta'an, warreen jecha Waaqayyoo ifatan, warreen jecha Waaqayyoo fudhachuu hin barbaanne Filiphoos ajjeesanii turani. Akka inni wangeela hin labsine, akka inni maqaa Waaqayyoo hin waamne, maqaa Waaqayyoo isa biratti akka hin dhaamne isa ajjeesanii foon isaatiin lafa kanarraa boqotee jira. Egaa boqachuu foon isaa kanarraa jalqabee duuka bu'oonni Filiphoos foon isaa argachuu hin dandeenye. Maatii Waaqayyoo duuka buutonni Waaqayyoo wanti isaanitti hir'ate yoo jiraate, wanti isaanitti bade yoo jiraate, wanti isaan jala bade yoo jiraate Waaqayyoo sooman gaafatu, gara soomaatiin Waaqayyo gaafatu. Jechi isaan itti walii galan, jechi raajonni fi duuka buutonni abbootonni keenya qulqulloonni Waaqayyoon itti walii galan keessaa inni tokko karaan tokko sooma waan ta'eef jechaadha. Soomni barsiisaa isaanii yookiin soomni foon Filiphoos erga jalaa badeen booda guyyaa 3 soomuudhaan foon Filiphoos argatanii kabajaan teechisanii jiru. Kanaaf soomni kun sooma Filiphoos jedhamee beekama. Duuka buutonni kun guyyaa kana soomuu qofaan hin hambisne asumaan itti fufanii sooma raajotaa kana soomaa turani. Inni shanaffaan soomni kun sooma dubaroo Maariyaam jedhamuun kan waamamudha. Haati keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam kaleessa abbootonni ishee hangafoonni ishee kan akka Daawit kan akka Abrahaam sooma kana soomaa turanii jiru. Waaqayyoo biraa immoo deebii ittiin argatanii jiru. Duukaa isaanii bu'aa waan turteef, karaa abboota eegaa waan turteef, abboota ishee eegaa waan dhufteef sooma kana soomtee jirti. Inni lammaffaan dubaroo Maariyaam namoota jiran yookiin dubartoota hunda keessaa sagalee ergamaa qulqulluu Gabreelitiin Waaqayyo sirraa dhalata, ati kan deessu qulqulluudha, kan ati deessu hunda kan fayyisuudha, addunyaa kana kan bituudha guyyaa jedhamerraa ka'eetoo ani carroomu kootiin amman da'utti sooma kana soomuun qaba jettee kan isheen soomteedha jechaadha. Kanaaf soomni kun sooma dubaroo Maariyaam jedhamee waamama. Inni ja'affaan soomni kun sooma gannaa jennee waamna. Sooma gannaa sababni inni jedhameef soomni kun sadaasa 15 irraa ka'ee kan soomamu yoo ta'e kan inni itti hiikkatu garuu gaafa gannaati. Waqtiilee yookiin immoo baroota 3 keessa gaafa guyyaa 29 kan hiikkatu yoo ta'u, bara Yohaannis garuu gaafa guyyaa 28 sooma hiikkatudha. Kanaaf sooma kanaan sooma gannaa jennee waamna. Kana qofa miti, moggaasni sooma kanaa sanbatteen gurguddoo 7tti qoodamee kan waamamudha. Soomni kun akkuma sooma guddichaa, akkuma sooma yookiin abiyyi soom jennu kanatti sanbanni inni of keessaa qabu sanbata gurguddoo 7tti qoodamee ilaalama jechaadha. Tarii baay'een keenya kan nuti hubannu muddee 7 irraa ka'ee hanga muddee 13 kan jiru lallaba jennee kan moggaasnu, muddee 13 irraa hanga muddee 21 ifa jennee kan waamnu, muddee 21 irraa hanga muddee
28 yookiin 29 kan nuti waamanu tiksee jennee kan waamnu qofa jennee ilaaluu dandeenya. Maaliif jidduudhaa jalqabes gaafin jedhu ilma namaa keessatti uumama jechaadha. Egaa haalli moggaasa sanbatteen sooma raajotaa kana keessatti argamu sanbatteen gurguddoo 7tti qoonnee kan ilaalu taana jechaadha. Sanbatteen jiran kun kan abiyyi soomidhaan wal fakkaatu yookiin sooma guddaadhaan kan wal fakkaatu yoo ta'u haalli lallaba isaa garuu gargari. Qulqullichi Yaareed akka lallabaaf tolutti akka waqtii kana kaasnee ittiin barannuuf kutaa gargariititti qoodee lafa nuu kaa'ee jira. Kanumaan kaasee sadaasa 13 hanga sadaasa 19 guyyoonni argaman yookiin sanbatteen kana jidduu kan jiru sanbata qulqulleettii yookiin qiddisti jedhee lafa kaa'ee jira qulqullichi Yaareed. Sadaasa 13 hanga sadaasa 19 kan jiru sanbata qulqullittii jedhee lafa kaa'ee jira. Sadaasa 20 hanga 26 kan jiru mukuraabin fakkeessee lafa kaa'ee jira. Sagalee Waaqayyoo as keessatti kan lallabamu waa'ee qulqullummaa mana amantaati sanbata qulqullittii irratti kan ibsamu. Akkasuma immoo waa'ee eegumsa mana amantaati inni lammaffaa irratti kan ibsamu. Sadaasa 27 hanga muddee 3 kan jiru waqtii Matsaagui yookiin zamana Matsaagui jennee kan waamnudha. Inni arfaffaa muddee 4, 5, 6 irraa kaasee immoo Dabra Zayitiin kan fakkeeffamee lafa jiraatudha jechaadha. Muddee 7 irraa hanga 13 immoo maaltu jira jennee kaasne lallaba yookiin zamana sibkat yookiin immoo samoona sibkat jennee kan lafa keenyudha jechaadha. Kanaaf qoodin sanbattootanii bifa kanaan ilaallamu. Inni 6ffaan muddee 13 akkuma dura isinii kaase hanga muddee 21tti ifa jedhamuudhaan beekama sanbatteen jiran. Inni 7ffaan muddee 21 hanga muddee 26 tiksee yookiin noolaawii jennee kan waamnudha jechaadha. Isaan hafan 27 28tti kan lakkaawwaman immoo zamana maraawii yookiin bara misirroo jennee kan itti waamnudha. Sababni isaas dhufaatiin Waaqayyoo ga'ee jira. Dukkanni addunyaa kana darbuudhaaf ga'ee jira. Waaqayyo uumanni dhalata Beetlehem keessatti dhalate ilmoo namaa bilisa baasa jennee bara itti waamnu waan ta'eef barri kun waqtii misirroo jennee kan itti waamnudha jechaadha. Namni kun bara Maatiyos, bara Maariqos, bara Luqaas guyyoota 44 soomama jennee lafa keenyee jirra. Bara Yohaannis garuu guyyaa 43 soomama jennee jirra. Maaliif soomni kun waliigala kan raajonni sooman guyyaa meeqa yoo jenne guyyaa 40dha. Sooma guyyaa 40ti. Sooma gaafa guyyaa arfanii tana guyyaa arfan irratti argamu Abrahaam soomee jira. Duuka buutonni Filiphos soomanii jiru. Abbootonni keenya isaan kanarraa hin hambisne. Isaan kana gaafa irratti daanu guyyoota 44 ta'a jechaadha. Kanaaf nuti hoomaaf soomna jenna. Erga soomni kun sirnaan lafa taa'e, erga soomni kun ajajaan lafa nuuf taa'e, nu immoo maaliif soomna? Maaliif soomna? Sababa maaliitiif soomna? Walumaa galatti soomni mataa isaatiin doogmaadha yookiin immoo doogmaa mana Waaqayyoo kan hin jijjiiramneedha. Doogmaa mana Waaqayyoo sababni inni ta'eef jalqabuma gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos waan labseefi gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos kan labse kamiyyuu doogmaadha. Namni jijjiiruu hin danda'u. Yaa ta'uuti malee haalli raawwii isaa garuu qannoonaadhaan abbootonni keenya qulqulloonni Siinodoosiin bifa ittiin nu teechisaniin haalli raawwii isaa qannoonaadhaan kan abbootan nu murtaa'e ta'a jechaadha. Kanaaf sooma kana hundumti namaayyuu soomuu qabna. Maaliif soomna yoo jenne raajonni abdii isaanii kan itti argatan waan ta'eef nutis ilmaan Waaqayyoo sooma kana kan soomnuuf tokko abdiin keenya akka galma ga'uuf ni soomnaa jechaadha. Wanta nu hir'ate kamiyyuu Waaqayyo biraa deebii ittiin argachuudhaaf ni soomna. Qulqullichi Daawit faarsaa isaa 24 lakkoofsa 3 gubbaa irratti kan abdii si godhatan in qaana'anii jedhee lafa kaa'ee jira waan ta'eef kan abdii si godhatan in qaana'anii. Sababni isaas Waaqayyo akka nama hin qaanessu waan ta'eef tarii waa hedduu nama gaafannee namarraa dhabnee jirra ta'a. Tarii karaan nuti namaan walitti dhufeenya qabnu nama biratti afaaniin qofa ta'uu danda'a. Kan nuti gaafanne, kan nuti kadhanne, kan rakkina laphee keenyaa ta'e, kan nutti cime, kan ittiin socho'uu dadhabne Waaqayyo biraa furmaata ni argata waan ta'eef abdii guutuudhaan Waaqayyo irraa kadhanna waan ta'eef kanaaf kan abdii si godhatan hin qaana'ani. Inni Waaqa nama hin qaanessine waan ta'eef jechaadha. Nurraa kan eeggamu seera isaa eeguu qofaadha. Akkasuma ammas qulqullichi Daawit faaruu isaa faaruu 36 lakkoofsa 9 gubbaa irratti kan abdiin raawwatan
ni baduuti, kan Waaqayyo abdii godhatan garuu isaan addunyaa ni dhaaluu jedha. Kan badii raawwatan ni baduuti, kan badii biyya lafaa irratti hojjetan, biyya lafaa irratti badii kan dabarsan hundi isaanii ni baduu. Warri Waaqayyo abdii godhatan garuu bara baraan ni jiraatu jedha qulqullichi Daawit. Sooma kana kan soomnuuf abdii keenya ittiin galmaan gaachuuf sooma kana soomna. Inni lammaffaa suga barbaachisu Waaqayyo biraa argachuuf sooma kana soomna. Suga barbaachisu argachuuf Waaqayyo biraa sooma kana ni soomna. Sugni mataa dhugootatirra jiraa jedha. Afaan dabootaa garuu cubbuun ni cufaa jedha. Sugni mataa dhugootatirra jira. Dhugoota jechuun karaa Waaqayyoo irra warra deeman, ajaja Waaqayyoo warra eegan, daandii Waaqayyoo bu'uura warra godhatan, waan gaariif kan of qopheessan, jireenyi biyya lafaa jireenya yeroo dhiyoo akka taate warra beekan, jireenyi bara baraa Waaqayyo bira ta'u warra beekaniif mataa isaaniitirra sugatu jira jedha. Afaan dabootaa garuu cubbuun ni cufaa jedha. Macaafa Fakkeenyaa boqonnaa 10:6 gubbaarratti warra dabootaa afaan isaanii cubbuun ni cufaa. Tarii har'a lafarratti warri dabootaa afaan isaanii dammarra minyaa'uu danda'a. Afaan isaanii sukkaararra minyaa'uu danda'a. Afaan isaanii har'a nama butuu danda'a. Afaan isaanii nama biratti fudhatama argachiisuu danda'a. Inni kunan biyya lafaati. Kan biyya lafaati irratti afuudha. Cubbuun garuu Waaqayyo biratti afaan isaanii ni cuftii jedha. Waaqayyo cubbuurraa nu haa eegu. Akkasumas ammas Macaafa Fakkeenyaa boqonnaa 10:22 gubbaarratti kan argannu sugni Waaqayyoo dureessa nama taasistii jedha. Sugni Waaqayyoo dureessa nama taasisti. Gaddas jireenya isaa keessatti hin dabalu. Sugni Waaqayyoo dureessa nama taasisti. Dureessa jedhee qulqullichi Solomoon gaafa kaasu durummaa biyya lafaati irratti har'a agarree boru nu harkaa badu kana miti. Durummaa nama fuulduratti ittiin mul'annu kana miti. Durummaa har'a qabaannee boru ittiin dhabnu miti. Durummaa laphee guutuu, durummaa karaa Waaqayyootirra nu jiraachisu, durummaa mootummaa Waaqayyoo nu jiraachisu namaaf laattii jedha. Sugni barbaachisaadha jechuudha ilma namaatiif. Qulqullichi Phaawulosis gaafa dubbatu ergaa isaa warra Qorontosiif kan barreesse isa lammaffaa boqonnaa 9:6 gubbaarratti kan sugaan facaasu sugaan haammata jedha. Kan sugaan facaasu sugaan haammata. Inni suga bu'uura godhatee facaase sugaan haammata. Kan sobaas facaasu sobuma haammata, sobumaan haammata. Itti fakkaata malee hin qabu, itti fakkaata malee hin nyaatu, itti fakkaata malee hin dhugu, itti fakkaata malee hin adeemu, itti fakkaata malee hin guddatu. Kanaaf sugaan jiraadhadhaa jedha. Sugaan jiraachuudhaaf garuu ajaja Waaqayyoo eeguun nu barbaachisa. Isa suga kan nu kennu isa waan ta'eef, suga kan nurratti facaasu isa waan ta'eef, kanaaf ajaja isaa eeguu qabna. Ajaja isaa keessaa inni tokko sooma waan ta'eef jechaadha. Kanaaf sugaan kan facaase sugaan haammataa jedha. Dhugumanus akka sugaan facaasnee sugaan haammannu uumaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos hunduma keenya yaa gargaaru. Inni dhumaa qulqulluun Yaaqoob ergaa isaa boqonnaa 1:17 gubbaarratti gaafa nu barreessu kennaa gaariin hundi, sugni, goonkaas hundi gara oliitti argama. Kennaa gaarii hundi, sugni, goonkaas hundi gara oliitti argama. Waaqayyo biraa argama. Namarraa kan hin kennamne ta'uu gaafa nutti himu jechaadha. Ergaa isaa boqonnaa 1:17 gubbaarratti suga kana namni nuu kennuu hin danda'u. Sugni namni nuu kenne nurra turuu dhiisuu danda'a. Sugni namni nuu kenne yeroodhaaf ta'uu danda'a. Sugni nama biraa argamu suga sobaa ta'uu danda'a. Kan Waaqayyo biraa namaaf kennamu garuu suga dhugaati. Eessaa argama? Olirraa argama. Gara oliitii argattuu nuun jedha. Kanaaf sooma kana kan nuti soomnuuf tokkoffaa abdii keenya galmaan gaachuuf, waan yaadne hunda galmaan gaachuuf, Waaqayyo waliin jiraachuuf, karaa Waaqayyoo irra deemuuf ni soomna. Inni lammaffaa suga guutuu, suga olii namaaf kennamtuu Waaqayyo biraa argachuudhaaf sooma kana ni soomna jechaadha. Akkamitti soomuu qabna? Sooma kanoo gaafa soomnu akkamitti soomna? Maal goonee soomuu qabna? Waan lamaa sadeen tokko kaasnee barumsa keenya asuma irratti goolabna jechaadha. Inni tokkoffaan amantaan taanee soomuu qabna. Ilmi namaa amantaadhaan guutamee soomuu qaba. Nan argadha jedhee soomuu qaba. Waaqayyo biraa eebba naa fida jedhee soomuu qaba. Waaqayyo biraa sugan ittiin argadha jedhee amanee soomuu qaba. Lapheen amantaan hin guutamne waan barbaadeyyuu argachuu hin danda'u waan ta'eef. Naaf ta'a jennee soomuu qabna gaafa soomnu. Akkuma warra abdii qabaniititti abdii guutuudhaan sooma kana soomuu qabna. Faaruu Daawit faaruu 32:4 gubbaarratti akkana jedha. Jechi Waaqayyoo sirriidha.
hojiin isaa hundi amantaadhanii jedha. Jechi Waaqayyoo kamiyyuu sirriidha. Hojiin isaa hundis amantaadhani. Hojii Waaqayyoo hojjechuudhaaf namni amantaa keessaa ba'ee hojii Waaqayyoo hojjechuu hin danda'u. Namni Waaqayyoo waliin adeema jedhu garuu amantaadhaan amanee laphee guutuudhaan Waaqayyo irraa eeggachuu qabaa jedha. Akkasuma qulqullichi Phaawulos warra Roomeetiif gaafa barreessu boqonnaa 1:17 gubbaarratti dhugoonni amantaadhaan jiraatu nuun jedha. Nama dhugaa yoo taane amantaadhaan jiraanna. Dhugoonni amantaadhaan jiraatu. Hin amanu. Waan amananis immoo Waaqayyo irraa ni argatu. Karaa Waaqayyo irras ni deemu. Dhugummaa isaanii dhugumatti Waaqayyo fuulduratti agarsiisu. Nama fuuldurattis Waaqa fuuldurattis waan gaarii hojjetu nuun jedha. Kanaaf amantaadhaan taanee soomuu qabna. Inni lammaffaa jaalalaan soomuu qabna. Wanni jaalala hin qabne kamiyyuu Waaqa wajjin nama jiraachisuu hin danda'u waan ta'eef. Soomuu kan qabnu jaalalaan taanee soomuu qabna. Namni jaalala hin qabne soomuus hin qabu. Namni obboleessa isaatiin araaramee hin soomne soomuus hin qabu. Namni obboleessa isaa dhiifama gaafatee hin soomne soomuus hin qabu. Namni namarratti badaa yaadaa soomuus hin qabu. Kanaaf soomni isaa fudhatama hin qabu waan ta'eef sooma kana gaafa soomnu dursa jaalalaan guutamnee soomuu qabna. Lapheen keenya jaalalaan guutamuu qabna. Soomnee Waaqayyo qofa afaaniin jaalachuun hin barbaachisu. Waaqayyo fuulduratti gaafa Waaqayyo ni jaalanna jennee dursa obboleessa keenya jaalachuu qabna. Obboleessa keenya araaramnee laphee keenya qulqulleeffannee Waaqayyotti dhiyaannee soomuu qabna. Sanan taane taanaan soomni nuti soomnu sooma Waaqayyo biratti fudhatama argatu miti jechaadha. Qulqullichi Phaawulos warra Roomeef kan barreesse ammas boqonnaa 1:31 gubbaarratti kan jaalala hin qabne dhiifama kan dhabeedha. Jaalalli bira kan hin jiraanne dhiifama hin qabu. Waaqayyo biraa dhiifama hin argatu. Waaqayyo ittiin araaramu. Waaqayyo karaa isaa hin soroorsuufi. Waaqayyo karaa isaa hin qulqulleessuufi. Waaqayyo dhiifama isaafis hin taasisu waan ta'eef gaafa soomtaan jaalalaan guutamaatii soomadhaan jedha. Ammas qulqullichi Phaawulos warra Roomeef kan barreesse boqonnaa 13:10 gubbaarratti jaalalli xumura seeratiin jedha. Seera kamiyyuu kan ittiin xumurru jaalala. Ajajni Waaqayyo nu kenne hunda isaa kan ittiin xumuruu dandeenyu jaalala. Ammas qulqullichi Phaawulos warra Qorontosiif kan barreesse tokkoffaa boqonnaa 13:13 gubbaarratti amantaan, abdiin, jaalalli isaan kun cimanii dhaabbatu. Kan hunda garuu kan caalu jaalalaa nuun jedhee jira waan ta'eef. Kana hunda kan caalu jaalala. Jaalalli hin jiru taanaan wanti nuti raawwanne kamiyyuu badaadha. Kanumaaf yeroodhaaf kan ittiin jiraannuuf jecha ilma namaa lafarratti jibba. Kan boru gatee biraa deemuuf jecha obboleessi har'a obboleessa jibba. Kan boru wal biraa boqatuuf obboleechi obboleessa isaa dhiiba, obboleessa isaa ajjeesa. Inni kun garuu Waaqayyo biratti karaan keenya biyya lafaarratti ittiin jiraachuu dandeenya malee daandii Waaqayyo irra wanta nu oofuu danda'u miti jechaadha. Inni sadaffaan gaabbii, kadhannaa, kennaa fi dhiifama gatii godhannee soomuu qabna. Isaan kun sadeen kan waliin adeemanidha jechaadha. Namni gaabbii hin galle, namni kennaa hin kennine, namni dhiifama hin goone sooma kana soomuu hin qabu. Soomuudhaaf dursa namni laphee isaa qulqulleeffachuu qaba. Gara lubaatti deemee gaabbii galuu qaba. Lubatti himatee Waaqayyoon dhiifama gaafachuu qaba. Balleessaa isaa hunda himatee qulqullaa'uu qaba. Kanaaf sooma kana gaafa soomnu gaabbii, kadhannaa, kennaa fi dhiifama gatii godhannee soomuu qabna. Inni arfaffaa fi inni dhumaa waan badaa irraa qaama keenya eeguun soomuu qabna. Waan badaa irraa qaama keenya eeguun soomuu qabna. Harki keenya hannarraa, miilli keenya iddoo badaa irraa, ijji keenya waan hamaa irraa, afaan keenya nama hamachuu irraa bilisa ta'ee soomuu qaba. Osoo atanuu, osoo sobanuu, osoo bakka hin taane oolanuu, osoo waan hin taane irratti argamanuu soomanii Waaqayyo waliin jiraachuun waan hin danda'amneef. Kanaaf gaafa soomnu amantaan taanee soomuu qabna. Jaalalaan guutamnee soomuu qabna. Gaabbii galuu qabna. Kadhannaa taasisuu qabna. Kennaan guutamuu qabna. Dhiifama taasisnee dhiifama argachuudhaaf soomuu qabna jechaadha. Inni arfaffaan waan Waaqarraa hadda nu baasan hundarraa qaama keenya eegnee gurra keenya waan hin taane dhaga'urraa of qusannee, harka keenya hannarraa qusannee, miila keenya bakka badaa dhaabbachuurraa qusannee, ija keenya waan hin taane ilaaluurraa qusannee soomuu qabna. Yoo kana ta'e soomni nuti soomnu abdii keenya galmaan nu ga'a.
Soomni nuti soomnu suga guddaa Waaqayyo irraa nu argamsiisa waan ta'eef bifa kanaan soomuun nu barbaachisa. Egaa soomni nuti amma keessa jirru kun sooma raajotaati. Waaqayyo sooma raajotaa kana nagaadhaan nu xumursiisee dhalachuu gooftaa keenya qoricha keenya uumaa keenya Yesuus Kiristoos agarree gammannee ifa isaatiin dabarree akka nuti jiraannu gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ergu. Egaa namni soomu, namni kadhatu, namni Waaqayyotti rakkina himatu, kan rakkate hin ilaalu, kan rakkate bira hin darbu, bara sooma kana hiiknu warra rakkatan gargaarree kophaa keenya hiikuu qofa osoo hin taane warra dhabaniifis laannee mana keenyatti kan qopheeffanne hunda warra of hin dandeenye hundumaa ollaa keenyatti ilaallee isaan wajjiniin sooma kana akka hiiknu qorichi keenya gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hunduma keenya nu haa gargaaru. Hanga yeroo kanaatitti kan nu wajjin ture Waaqni abboota keenyaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos maqaan isaa kan ulfaatee fi kan eebbifame haa ta'u. Ulfinnii fi galanni Waaqayyoof haa ta'u.